gidduu kan nagalfatanii na reebuu fi nama lama. Siree miti waraqaa gammachuu kana ilaali. Jamaan keessan kun nama reebuu jaallattani. Aara nama reebuu dhiisanii. Amma naman tokko amma kana booda. Sila maal akka dinnichaatti lama na kabaltee taatis. Haa ana yoo nama rokkee beeka. Fakkaata nama rokkoo fakkaata. Amala keessa amala qabeessa fakkaata. Ana akkuma tana ilaatu sana abdii rakkina dhiisa. Naayee haa ta'u warra wantan siyaamii fi warqa ganamaa dhimmoota sis waan jettan atis waan jette qabdaa dammees waan jette qabdii yaa dhimmumayyuu kana xumuruuf mucaan torbee akkas guyyoota torbee guutuuf deeme erga keessa mana bakka kana dhaqee wanta simbaasee waamee fi mucaa kana dhimma isaa xumureera already akkuma waraqata argitanii waraqata kana erga ganamaa iyyuuf jedhee amma dandeenye tokko mataa kiyyaatiin gargaarsa godhee jira akka ba'uusa gargaareera wannan xumureera farmameera hundi isaatu sa'aatiin kun sa'aatii inni itti ba'u already sa'aatiin gara 11tti deema jira maaliif mucaan galgala yoo ta'e tarii sa'aatii 12 booda buluu danda'a akkasiirratti akkasumatti fakkaata kanaafu galgala kana amma sa'a 11 nama yeroo baay'ee moo namoonni tokko gaafa barii tokko gara galgalaa bahu keessa oolanii maal jedhanii galgala irra baasu kanaaf wanni hunda xumurameera farramsiise maal jedheera qubaa kiyya qodan naqu ba'u qofa dhaqeetoo mallattoo wayii mallatteessee baasuuf. Hayyee tolee maatii keenya akkam jirtu nagaa keessanii jirraa nuti jirraa gara Waaqayyoo warra geenye samuuna kana walirraas ballees dhiqqooshii aluma jireenya keenyatti fi aluma jireenya nama tokkootti nu dhiphiseef dhibbachaa jirra. Sababa badii nama tokkootiin nuti immoo dhibbachaa jirra. Haa ta'u miti maaliif amma lafa kanarra gubbaarra jirtutti waan gaarii goote rakkoo hin qabu. Nagaa keessanis jirra. Sin jala baduu keessaniif nu of galchaa. Har'a yaa dammees argitaniittu yoonis argitaniittu maal akka jechaa jirani. Dammee dhuftee akkaniyyuu baasu na kadhachaa jirti bobba'aa jirti. Jala hidhamuusaa baay'ee ishii miidhanatti fakkaatee jechuun yaa maashii akka ta'e hin beeku obboleessa ishii ta'ee jaashii ta'ee riyaadhaadhanii riyaan kun nama shakkisiisa. Yaa ta'u miti waan hidhamee ba'uudha. Ilmi namaa immoo yeroo tokko dhiira ta'e yeroo tokko gaafa hidhame gaafa qorame gaariidha. Yooninis akkuma argitan dhiifama na gaafatee dhufee badiisaa amanee akkas balleessirra dhiifama abbii. Ani yeroo sana akkasitti waan hunda gochuu kiyyaatti aariidhaan bifa aariitiin guutamee tanan osoo yaadeen osoo maal jedhee dhiifama na gaafate. Anaaf dhiifamni isaa sun yoo manaan godhu maaliif wanna ta'ee darbe tokkotti kan darbe san naaf deebisee tokko wanna bu'aa naaf fiduu qabu garuu immoo yaa amma jireenya kan lafa kana gubbaa jiraatutti immoo nama wajjin nagaa uumte jaalalaan osoo walitti hin qabamin garaa qulqulluu gaafa wajjin jiraatte namatti tola. So ani sanumaaf nan barbaade gaafan isaan bira deemu isaanis immoo iyyuu bira gaafan naqu akkuma anmada ta'e argitaniittu dammee bilarree jiru jalqaba gaafan deeme sababiin akkas ta'u wanti kun dhufiisaa an dhiifama barbaachisa achi deeme tanan yaa dhiifamni kiyya bifa reebichaatiin naaf deebisanii haa ta'u fudhadheeraan dhiifamicha. Kana har'a hasaasni ittiin baay'isu dammeen akkuma argitan viidiyoo rashiin gadhiisee takka nan abbii akkasii iyyuun akkana maatiin akkas ta'aa jira. Anillee dhiphachaa jira mucaan kun achi keessa ture. Maaliif guyyaa lamaas akkas torbee guutuu deemaa jira. Kanaaf mucaan kun hidhamee uma bu'aa siif hin qabu. Durumaayyuu dubbadheeraan inni naaf hidhamee uma tokko bu'aa naaf hin qabu. Bahees bu'aa waan tokko naaf buusu hin qabu. Wayi madaa kiyya kana naaf fayyisu wayi dammoo madaa kiyya kana. Jijjiirama jireenya keerratti waan naa jijjiiruun qabu jechuudha mucaan kun gongumatti. Siruma waan tokko naa buusuun qabu. Tokko ana jechuudha. Arrasa inni bahee ayinan jiraadha. Hidhamee anis nan jiraadha. Anaaf waan bu'aatu buusuun qabu jiru. Garuu immoo maatii qaba. Maatii isaan dhiphatanii ishiin akkuma dammeen dhiphachaaf jirtu kan agartanii dhiphatti. Namoota baay'eetu namoota isaaf dhiphatu namoota baay'ee qabaa jechuudha. Nuyi namoota nuuf dhiphatu yaadamnu malee yaa namoota isaaf dhiphatu inni baay'ee qaba. Uumamatti nuyi immoo gaaf tokko nama nuuf dhiphatu akkasaa kanatti argachuu dandeenya. Haga sa'itti yoo akka qabaannee jiraannaa yaa guyyaa sun hin dhufaa abdii maanii namaan ta'eefi kana har'a waan biraaf hin jedhu
Maalinni jechuun dandeessanii waraqanni kun manatti na bira dhufee waraqaa aniyyuuti. Waraqaa ba'umsa isaati waan ta'eef naaf kennanii anis immoo waan godhu ganama sa'aatii kun sa'aatii naannoo gara sa'aatii 10 galgalaatti deema jira nuuna sa'aatii 11 namnan ta'a. Deema jira waan ta'eef mucaan kun har'a achi keessa akka buluun barbaadu maal tarra bahee buluun barbaada. Akkuma immoo seera mana hidhaatti namni tokko gaafa hidhame wayiin gara galgala wayiin ganama baha wayiin immoo halkan sa'aatii 1 2 3 kalkaffaa gadhiifama. Maaliif piroosesii nama baay'ee dheeraadha waan ta'eef. Kanaaf erga ganamaa anis amma hin danda'e tokko mucaa kana gargaaruuf akka ba'u barbaade yaa'u madaa kana baadheetu amma hin danda'e isaaf gargaaruuf amma hin danda'e tokko godheera. Ammas immoo gochaaf tuman jira sa'aatiin eegaa jira. Inni biraa immoo kophaa kiyya bakka deemee maal waraqaa firmaa maalii qabaa farramsiisee ofii kiyyaan farramee already bakka ba'u qofa tafe qoodan kun mucaa kana qoodan deemee kophaa kiyya baasu ammas dingata mucaan kun achitti mucaa kana bira gaafa deemee kophaa kiyya gaafa baasu tokkoshi dingata se wayii namu anis aaruun danda'a. Anis amala keessa bifa amala lafee aaruu tokko qaba garuu Muhammad amma ta'e tokko xiqqooshi nan obsa waan obsamuu qabu nan obsa garuu moo gaafa obsa safitadhe nan dubbadhaa jechuudha. Mucaa kana gaafa deemee kiyya kophaa koo gaafa deemee baasee akkuma siniin jedhe xiqqooshi walitti bu'uu dandeenya maaliif kophaas baasuu hin danda'u. Anis maal xiqqooshi waan isa arge madaa wanni na godhisan gaafa yaada inatti mul'achuu danda'a. Bakka isaa kanaan bu'uu hin danda'a. Kanaafuu kun immoo xiqqooshi namni jijjiiramne hin jiru. Namni kan jijjiiramne reefa qofa. Kanaaf namni hin jijjiiramu waan ta'eef hin beekamu wannan ta'u sa'aasaneetti gaafa isa arge dallanuu hin danda'a wayi dammoo dhaguma akka narkisitti rukutuu hin danda'a. Kun akka uumamni waan ofiif yaadee mucatuuf yaadee waan ta'u qabu tokko gochaa ture. Already wanni xumurameera wanni kaffallee wanni waraqaa galmee mana wanni cufsiifamu cufnee irraa xumurameera. Waraqaan kun waraqaa inni ittiin bahu waan ta'eef sa'aatii kana akka bahu barbaadeera. Amma iyyuudha fi dammeedha fi yooniin eegaa jira. Maaliif isaan dhufaniitu waan tokko isaan jecha 2-3 isiniif dubbatanii qaxitaa iyyuu deemnee baasnaa kophaa kee akkuma isin kophaa kee baasuu hin danda'u. Baasuu nan danda'a garuu immoo ofiif yaadeen waan ta'u hin beekamu waan uumamu san waan hin beekneef mucaa kana iyyuu dammeedha fi yoonii argitaniitti jiran isa ramneerra damminis immoo waan jettee argitaniitu waan ta'eef ana tole hin jedheeni ammas tanaan mucaa kanaaf gaarii yaadeen hamaan itti yaadoon gaaruman isaaf yaada. Yooniif dammeen haa dhufanii isaan eegaa jira waan ta'eef mucaa kanaan ammas waan itti hamaa itti yaadu tokko hin qabu. Gaarumaa yaada fi nama kamiifiyyuu gaarumaa yaada. Kanaafuu yooniif dammeen eegaa jira. Erga ganamaa zooree kophaa kiyya zooree waan kana hojjechuudhaaf waan kana xumuruudhaaf hagaan danda'u tokko dhugaa baay'ee laffee fi mucaa kana akka bariisaatti akka hojjaa isaatti garuu itti xiqqaata. Maaliif mucaan nama gaafa kana godhe kuni baay'ee itti xiqqaata. Maaliif mucaan kun jarjaree wayi dammoo ariifatee wayi dammoo wanta yaadee godhee akka yaada isaa kanaatti akka inni gocha kana raawwatetti badiin kun isaa maneedhaa kun hidhamuu isaa kun osoo hin taane guyyaa 2-3 hidhamee osoo hin taane osoo ji'a 2-3 keessa bulee waan baay'ee baratee baay'ee jechuudha. Maaliif mudannoo achi keessa nama mudatu tareen illee hidhamee hin beeku jireenya keessatti guyyaa tokko hidhamee hin beeku. Namaanis immoo akkasitti walitti bu'eetoo maneedhaan waan na geessisu na qunnamee hin beeku jechuu barbaadanii. Kanaafuu mucaan kun achi keessatti guyyaa 2-3 bulee osoo guyyaa 7-2 tutture waan baay'ee barata jechuudha. Waan jireenya isaas sirreessuuf baratee bahaa jechuudha. Kanaaf akka yaadatti gaarii ture. Garuu immoo yaa mucaan kun hin barataa maatii qabaa hiriyoota qabaa akkuma isaa namoota dhibbatu dammee hin jirti dammeen akkuma isin jedhe. Waan kana deebisee kaasuun barbaadu maal isa akka taate hin beeku. Kanaafuu osoo akka isaatti hojii isaatti ji'oota 2-3 bubbulee gaarii ture garuu homaa miti ba'uusaa gaariidha yaa ba'uu fi amma yooniif dammeen as gahaa jiranii isaan eegaa jira. Waan jiru wajjin haasofna isaaniif jecha 2-3 gaafadheen xumura. Kanaaf nu faana tura as gaaranii dhufanii kaameeraa cufituun hoggaa isaan dhufan reeggoona. Yaa waan jedhu kanuma mucaan iyyuu isaanii haa ba'uu. Namni tokko hundi isaaniitu dhiphina ofiif dhiphatan malee jireenya kiyyaaf namni na dhibbatan jira akkuma argitanii iyyuunis dammeenis iyyuudhaaf jechee kaatti
yoonis jireenya isaa fi mataa isaas takkalachuuf kaata garuu ani immoo yaa waaqannaa beekaa uumaan rakkoon qabu waan ta'eef uumaan jubbadhu waaqannaa beekaa sina gadhumaatti viidiyoo kana ilaalaa maal akka jedhan maal akka dubbatan ilaalla dammeen fi yooniin maal akka jedhan deebii akkam akkanaaf kennan ilaalla waan ta'eef nu faana tura kaameera cufisoo noggaa dhufu ne hin bannaa waraqaan iyyuu faayilli isaa kennu gubbaa jira karramii fira hundu isaaniitu warroonni waan namni yakkasaa kana qorates qorataa yakkasaa jira farrameera isaa bira xumuronni isaa xumuree hojjuma waan san jedhee ilaalla biyyuun ba'uu qofa waan ta'eef hin baay'ee abdii qaba hin bahamoo waaqa beeka kanaaf nu faana tura akkasanitti walitti deebinaa jechuudha. Baay'ee maatii keenya walitti deebinee yoonii fi yeroo baay'ee iyyuutti nakaatamaa fi hin beeku afaan yoonii fi dammeen dhufaa jiranii maal akka jedhan laallaa gahaniiru yaa obbolaawwan araaramanii akkaataa obbolaawwan gaafa wajjin deeman baay'ee das nama jedha. Anis immoo obbolaawwan kiyya bira osoo hin deeme akkaataa wajjin deemaa ture. Dhuma miti egaa waaqaan nu beekamnuufis gaaf tokko hin deemnaa waa'ee jaalalanii wajjin hin deemnaa. Yooni dammee kam jirtu aguma kam magana isa ne sura abbaan tokko sin ta'a ana gidduu keessan ta'a moo wal bira teessa sin kotto wal bira taate ko gidduu keessan sirama ta'u nama biraati sira kan ta'u nama biraati siratan baadee guddisu nama taate asheemo ifama kanan dogo akkamisu nagaa keessan jireenya kam har'a keessan har'a geenyu kana walumatti deddeebi'aa walleen egaa ka maalootti silaa uma jecha tokko inni raafatu jecha keessa wanta inni raafan dhimma tokko gaafa xumurtanii viidiyoo waraabdan malee xumurtanii jetta egaa viidiyoo ma wayii wanda inni sunuu sitti darbu natti fakkaate ati viidiyoo waraabdee jechuu qabdeetta sagalee kam godhe gaarummaa sammeenya isaa ta'u atau ya wan ista warri nu beeku yaa maatii keenya caalaa olta bultee keenya kan beeku odeessota keenya warroota social media kanarratti nu dhufanii baga nagaa dhufanii bakka faga fuula nagaatti walitti deemu dammi kam moo gidduu kan nagalfattanii na reebuu fi nama lama sareebu miti waraqaa gammachuu kana ilaali jamaan keessan kun nama reebuu jaallattani aara nama reebuu disnee amma naman tokko amma kana bor sila maal akka dinnichaatti lama akka baltee taatis to ana yoo nama rokkee beeka fakkaata nama rokkee fakkaata amala keessa amala qabeessoo fakkaata ana akkuma tana ilaatu sana abdii rakkina dhiisa naayee haa ta'u warra wantan siyaamii fi yaa warka ganamaa dhimmoota sis waan jettan ati waan jette qabdaa dammis waan jette qabdii yaa dhimma iyyuu kana xumuruuf mucaan torbee akkas yoota torbee guutuuf deeme erga keessa mana bakka kana dhaqee wanta simbaase waamee fi mucaa kana dhimma isaa xumureera already akkuma waraqata argitanii waraqata kana erga ganamaa iyyuuf jedhee amma dandeenye tokko mataa kiyyaatiin gargaarsa godhee jira akka ba'uusa gargaareera. Wannan xumureera farmameera hundi isaatu sa'aatiin kun sa'aatii inni itti ba'u already sa'aatiin gara 11tti deema jira maaliif mucaan galgala yoo ta'e tarii sa'aatii 12 booda buluu danda'a akkasiirratti akkasumatti fakkaata kanaafuu galgala kana amma sa'a 11 nama yeroo baay'ee moo namoonni tokko gaafa barii tokko gara galgalaa bahu keessa oolanii maal jedhanii galgala irra baasu kanaaf wanni hunda xumurameera farramsiise maal jedheera qubaa kiyya qodanna ba'u qofaa dhaqeetu mallattoo wayii mallatteessee baasuu qofa jechuudha. Fi himata san cufee baasuudha. Gaafa naqummoo yaa xiqqoo ishee yoona isa arge garaan na badaa yaada jedhu tokko yaade. Yaadni sun akkamitti naan jedhaa ka? Yaadni sun akkamitti naan jedhaa ka? Yaada akkamitti? Yaada akkamitti? Yaada sun waan isa bira dhaqee waan natti dhaga'u maal beektu? Yoon gaafa isa argee garaan kun dallanuu ta'a gaafa mataa kiyya fudhadhee arge kana. Akkuma inni isan boradhu na godha. Akkuma babachi gasii baafnaa hin qabnaa barbaadde xiqqoo. Tokko lamattee ni gadhiista qofa. Anasii qabee dhufa rakkoon qabu. Jechuun dhugaa dubbachuuf kophaa kee goonna xiqqoo ishii miira hin taane keessa yoon galee yaada jiru yaade tananii kophaa keessa qodanna qee baasu moo yaa xiqqoo ishii nama 2-3-4 ta'ee yoon baase gaariidha yaada jedhu. Siniyaa obbola sunumatu walitti aanaa sunumatu maatiidhaa sunumatu wajjin walitti bultee keessa wal beeka sunumatu wajjin guddate
sinni yaamee kanaaf iyyuu osoo wajjin deemnee baasnee akkam barbaadan isa waan ta'eef isin inni ba'uusaa barbaadanii mitire yaa namni kamiyyuu gadda keessa akka jiraatu hin barbaadu dammeen dubbatu warra xiqqoo shimaal akka taateen beeku gammachuutu afaan ishii qabe ta'ee ba'uusaatu tuqarri isheedha ta'ee hin beeku maaltu qarsiidha dammi. Yoo na bayin kolfee taphatanii. Jechuun maal rakkoo jira afuu dhiisuu nan danda'a zoo yoo kana nama asmaan na fee faayilaa nuuf fidin naqin mucaan kun yaa itti turuu danda'a. Yaa wachuun harka sara godhadhoo yoo fiddee fi yoo dubbanne harka sara godhoo fiddee damee yoo dubbanne kan maalaan godha qaree gasheedhe yaa qaree jechuun ishii kun wayi namoo baahuu dhiisuu isaatiitti waa malee qarin jenne natti fakkaata damee maaliin rakkoo jira. Na shakkisiisteen kootii kee kana qabu? Lakkee ayi qoy dammeera jira dubbiin. Aafuu mucaan kun yaabuu keessatti? Aafuu? Maaliif afaatoo bee meeqati kadhachaa kanan ture akka ba'uuf? Maardeessi meettaree maa dubbachuu dichi? Namoonni guddaan haasa'aa Al takka takka namni gaafa amma sin doorsiisaa irra jirutti fakkaate asii qabuun nama nechaa jira. Lakkee haa jechuun yoo xiqqoo miirri fiigichaa wayii itti dhagaame baay'ee nama sodaachistani beektaa garaa sin lamaan gaafa sin laalu. Keessattuu si caala damee sodaachaa jira. Maaliif yeroo mara kabalaashi tokko ofirraa narraa fagaatu eegalee bitaan mirgaan natti akkas goote torban tokko irra sinarraa iyyaa ture. Kabalaa yaa hangafarra maal barataa Garuu kotti nama kaballe garuu isheen gadi nama tumtaa mi'eetu irra gadi lafatti nama deemu. Nama baattee kana nama kutaati. Yaa ta'u wanti hunduu gaarumaaf. Waan tokko irraa barachuu fi jireenya keessatti waan akkasii qormaanni waan nama jiru. Kanaaf waan tokko dubbadhaa toonii odeessiin keenya nu eegaa jira waan ta'eef iyyuu baasuu deema jirra yaada qabdan tokko dubbadhaa toonii sa'aatiin gubnu deemnee iyyuu baasneet iyyuu biratti wal geenyaa jechuudha. Tajaajila viidiyoo isaan hojjennee iyyuu yeroo booda viidiyoo waraabnee gadhiisna waan tokko jedhii toonii dammee maattaati. Ani maalin jedha jechuun achi yaa akka bahu kana dura dubbannee turre miti waan baay'ee dubbanne iddoon sun iddoo nama hundaaf mijatu miti nama hundaaf mijatu qofa sun ta'e iddoo namaaf mijatu miti baqa beekamaadha. Atis immoo wanta kana irratti walii galtee murteessitee wanta kana sirreessuudhaaf yaalu keetti galatoomi. Deemnee immoo ergaa baasnee booddee isinis otoo dhiifama waliif gootanii garaan keessan walitti fayyee natti tola. Sammoo booduma yoo haasofne wayyaa jedhee yaadanii. Waan namichaa kun achi ba'uudha waan ta'eef sa'aatiin deemeera inni achi yaa ba'u tooni waan gara fuulduraa akkasitti fuunnu nuti beekaa rakkoon qabu achi nu haa ga'u haa ba'u jettaa jechuudha qarsiin jenne jechuudha ani kukkar gaafa seedu bakka intalli mucaan kun ba'uusaa waan tokko yaaddee waan ta'eef bakka baduufani ama fiiguufani indooyyuu fiigi na gochaa ana ta'u xiqqoo ture dasnee qabi ni gochaa nama fiigu yoo ture xiqqoo dasneedha anas mee osoo qoramee xiqqoo barnoota waan tokko baratee bahee gaariidha osoo xiqqoo keessa ture dasna jedha yaa haa ba'u eegattanii yaa ba'u rakkoon qabu akka kiyyaatti maattaati. Aba rakkoon qabu kobiliitti hin baasnaa kobilee mattiin sirguu san furannee nachi wanti xiqqoo masa xiqqeessa. Jira baay'ee dhagaa sun baay'ee qos goota xiqqoo. Abjuudhaan erga sammuu ta'e natti mul'atu. Dhagi jechuudha. Argitee yoo ergi rukutamte booda viidiyoo irratti hoggaan argan moo koofte dammee masi kaasee malee. Dhagaan kun nama waamte ergasii moo kaameramaan ejjuun kaastan. Akkamiin isin agaaste garuu kaameramaan sun kanuma isaanii ta'e fakkaata. Viidiyoo gaafan argu nama ajjeesee jirtanii jechuun ani tokko dhagayeera. Angaruu waan takka wanti yaaduma asitti fakkaata hojii seexanaa kanan na dhibama. Dhagaa sana fiddee bira kaa'uu ilaalame agartee sunuma dubbiima yaaddeetiin seexannee duruma karoorsiteetiin. Dhiise mucumatti karoorfatee dhufeetii kun qabu. Anna dhibee ta'an haa ta'u kana gaayis wanna asaasiin baay'isnu amma deemnituma iyyuu baasnee iyyuu wajjin hojii dandeenya viidiyoo hojjenna yoo sa'aatii dhaqqabannee yoo dhaqqabanne immoo iyyuun bahee baay'isin jechuu danda'a waan ta'eef viidiyoo isin hojjetee waan dhufuusatu beeka. Waan inni achiitiin baheetoo namoonni tokko viidiyoo iyyuun keessa jira namatti hin tolajin. Naa maatii keenyaa walitti deemnaa iyyuu deemnee baasneetoo viidiyoo isiniif waraabna yoo hin dandeenye immoo yaa masiniin jedhe iyyuu waraabisiniif gadhiisuu danda'a dammii isinii waraabdee gadhiisuu dandeessi wayyoon wajjin waraabisiniif gadhiisuu danda'a waan ta'eef haga sanitti viidiyoo kana yoo dandeenye iyyuu waraabnee itti isiniif fufnaa haga sanitti garuu nu faana tura akkuma argitan obboleessaa. Dammii fi obboleettii eeyyoo jedhamu obboleettii maal jedhu? Maal jedhu? Obboleettii eeyyoo dhawu? Obboleettii jedhu jettee obboleettiin kun waa qaba. An beeku beeka waan ta'eef obboleettii dhaamiree eeyyoon
Adama chorbaadde. Jechuun chorbaadde miti. Kana waan ta'eef maatii kootti nagaa naaf dhammadhaatooni dafnee deemna jechuudha. Nagaa tuyyuu dubbatteetta. Yoo rabbi jedhe har'an ba'a. Mee bira viidiyoo qaqqabu waan sa'aatii waan deemee jiruuf bora viidiyoo gadinnis naafi. Miira gammachuun akka isaan qophaa'an eegan abdii guddaa qabna. Kanaaf immoo asirratti immoo dhumarratti wanti jechuu barbaadu jiraate si galateeffachuun barbaadaa dhimma kanaa dafteeti. Yaadeen ture nan galateeffattanii jechuu barbaadan ture. Galateeffadha maal ta'e jechuun akkamitti hore. Yaada kana yaaddee nu dursitee waan kana xumurtee nu eeguu keetiif guddaa galatoomii si jenna. Gada dhabbii kee ofii nuti deebisuu dhabne rabbi siif haa deebisu jenna. Gaarummaa yaaduun immoo ofumaaf wanna ta'eef gaarummaa tarra yaadde borisiita wanna ta'eef galatoomii siin jedha. Ayyuunis barnoota guddaa akka baratee bu'aa abdii guddaan qaba. Atis immoo reebamuu keerraa miidhamuu keerraa barnoota akka barattu abdiin qaba. Walumaa galatti galatoomii siin jechuu barbaadasi. Galatoomii rakkoon qabuu keenya lolaa waaqaa yaa namni tokko waan garaagaraatti lolaa mootummaatti fakkeenna damme gara xumuraa jira maal jettaati? Anis maalan jedha jechuun egaa nagaadhaan bahee akka isin biraan ga'us abdii guddaan qaba. Isa dhuma immoo isaan hawwiidhaan haa eeggatan. Xumurte ati nan galateeffatu jechuudha. Hin baasu bakka mucaa kana. Erga bahee boodan si galateeffadha. Hin baasu hin illee maachuudha maaf nan galateeffannu odeechi biratti nan galateeffadhu malee. Nan galateeffattu. Galatoomii jettu neeti. Ayyee rakkoon qabu dhimma biraa waatu jira jechuudha laal waatu jira jechuudha. Yaani ishee bakka iyyuu jira ni boottee bira keessa rakkoon amma argitoota jirturtee ayidosh. Akkasiin jenne garuu ati jechuun dura dubbadheen ture torbee guutuu otoo hin bahin galateeffachaa waan tureefini ati wanta kana yaaddeetoo gochuu keetti galatoomii irra deddeebi'ee jedheen jira barna dhaggeeffanne malee. Nayyee galatoomii amma bakka keenyee wal galateeffachuutti isaati qooda finnu dafnee mucaa kana baasnee uummata biraan geenye fi adeemush. Adi wayyuu akkas wayyuu. Wayyee bakka deemnee. Ayyee uummata keenya booda walitti deebinaa nagaan nu tura kaa kottan deemnash.